Oromoo kiyya an jaalladhe bu'aan jiru rakkina na boosisaa jira. Rakkinni kiyya maal yoo jettan yookiin rakkina maallaqa kiisii keessanii baasaa naa kennaa isiniin jedha. An jiru sagalee kiyya sheerii godhaati uummata riyaadiin keessa jiran irratti naa ga'a. An kukkubii galee maallaqa kiyya haqa kiyyan dhabe akka haqni kiyya naa deebi'u naa godha. Sa'aatii kana keessatti an nama na gargaaruu hin qabu. An nama lubbuu lamaan jiru wallaahi deemee dalagachuu hin danda'u yoo Oromoo. Obseen dadhabe jaabru guutuun obsee Oromoo kiyya jaarsi kiyya na bira hin jiru. Narraa galee jira qabamee ture mana hidhaa ture narraa galee jira nama na gargaaru hin qabu. Ani ijoollee biyyaa bira hin jira. Ammallee deebitee mucattii miskiina takka isiitu na gargaaraa jira. Kanaan alatti namni takka biraa hin qabu. Firallee as keessaa qabaadhe namatti maddu hin qabu. Oromoo kiyya na gargaara. An maallaqaa miti. Ani birriinuma kiyya haqa kiyya irra waan gootan godhaati ragama isaatiin irraa naa fuudha. Rakkoon kiyya suuraa qabu ragama isaa sadii qaba. Seenii nan qaba, moobaayilii nan qaba, sawaa nan qaba. Oromoo kiyya akka gootan godhaati sheekota yookiin sheekii Suudi Arabiyaa keessa jirtan rabbii keessa sodaadhaati. Ilmaan Oromoo maallaqa kiyya iyyaati irraa naa fuudha. An nama lubbuu lamaan jiru bahee dalagachuu hin danda'u. Yookiin dhukkubsadhee mana hakimii galuu danda'a. Ciniinfuun dhufee mana hakimii galuu danda'a. Waan narra ga'e yookiin amaliyaa ta'uu danda'a. Waan ta'u hin beeku yaa Oromoo jaalladhee bo'aan jiru wallaahi billaahi rabbii kiyya akka gadhe sobaa miti. Rabbii kiyya akka gadhe nama lubbuu lamaan jiru maallaqa riyaala 10,000 mana nyaate namni kuni. Jaafur obsee eegee sagaleetti godheetti bilbilee dadhabee isinitti bo'aa jira Oromoo kiyya. Jaafurii miti ilmi namaa jee tokko obsuu garaa nama nyaata obsa godhe bor naa kenna hadha naa kenna. Jedhu yoo narraan kaasu silkii tilifoon Oromoo kiyya akka gootan godhaati irraa naa baasa. Soba naa yoo naan jechuu dandeessa wallaahi sobaa miti rabbii kiyya akka kadhe sobaa miti rabbiin tokkicha na beeka sobaa miti. Jaalladhee bo'aan jiru. Kun miidiyaadhaan jaalladhee bo'aan jiru Oromoo na qaqqabi. Oromoo maallaqa kiyya bichaa irraa naa fuudha. Suuraa isaa laxxafuu immoo suuraa isaa hin qabu ragama isaa malee kana rakkoon kiyya. Qaata Mubaarak Musammaantuu nani madda akka godhe osoo suuraa isaa qabaadhe wallaahi qaata irraa naa fuudha. Isa wanti miskiina qaqqabu Oromoo na qaqqabaa bees.